Sababa koronaa vaayirasiitiin waancaan Afrikaa 33ffaa waggaa tokkoon barfatee ture torban tokko booda Amajjii 1 magaalaa guddittii Kaameruun Yaawundee keessatti ni eegala. Itoophiyaan ramaddii A keessatti Kaameruun, Burkiinaa Faasoo fi Keep Vaardii waliin ramadamteetti. Gareen Itoophiyaa Waaliyaa tapha isaanii jalqabaas Amajjii 1 Keep Vaardii waliin ni taasisu. Hogganaan Federeeshinii Kubbaa Miillaa Itoophiyaa Obbo Baahiruu Xilaahun qophiin maal akka fakkaatu akkanaan BBCtti himaniiru. ከሳውዲ አረቢያ እግር ኳስ ፌዴሬሽን ጋር ንግግሮች ነበሩ። ሙሉ ወጪያችንን ሸፍነው እነሱ እንዲሁም Jalqaba irratti Federeeshinii Kubbaa Miilaa Sa'uudii waliin mari'achuun isaan baasii guutuu danda'anii achitti gareen keenya qophii akka taasisu gochuu ture. Ta'us garuu sababa weerara Koovid irra deebi'uun babal'ateef Sa'uudiin dhorkii imala biyyoota hedduu irra keessee turte keessaa tokko Itoophiyaadha. Kanaaf achitti qophii taasisuu karoorri ture ni hafe. Amma taphattoonni keenya achuma bakka dorgommiin itti gaggeeffamu Yaawundee keessatti qophii taasisaa jiru. Dursanii achi deemuun isaanii kun haala qilleensaa jiru akka itti baraniifis ni gargaara. Egaa nuti waancaa Afrikaa kanarratti galmi keenya jalqabaa dorgommii ramaddii keenya darbuudha. Kanarra kan darbe ammoo gama dippiloomaasii ispoortiin biyya keenya gaariitti hawaasa addunyaatti beeksisuudha. Taphattoonnis deeggartoonnis akka ambaasaadarota biyya keenyaatti tajaajilu. Odeeffannoo amma qabnuun Kaameruun keessa lammiileen Itoophiyaa 20 ta'an ni jiru. Itoophiyaa irraas ammoo deeggartoonni 500 ta'an garasitti imaluuf qophiirra jiru. Kanas ammoo qindeessinee gara sanatti ni imalla. Dorgommicha oo'isnee argamuus ni feena. Tokkummaa Itoophiyaa fi waan hunda agarsiisuu ni feena. Dorgommii kanarratti taphattoota, deeggartootaa fi waan biroof baasii birrii miiliyoona 51 mootummaa gaafanne birrii miiliyoona 35 nuuf heeyyamame isaan socho'aa jirra. ጸድቆልን በዛ ነው እንግዲህ እየተንቀሳቀስን የምንገኘው። Godina Shawaa Bahaa magaalaa Maqeetti dhalatee kan guddate Nagaawoo Jimaan namoota naannoo isaa jiran irra yeroo hedduu adda ba'ee mul'ata. Kunis sababa dheerina hojjaa isaatiinidha. Umurii ganna 24tti hojjaan isaa meetira 2.25 akka ga'eeru hima. Nagawoon sababa dheerina isaa kanaan rakkoon adda addaa jireenya isaa keessatti akka uumame BBCtti himeera. Hamzaa Huseentu dubbise. Jalqaba ani dheerachuu kan koo kanan bare naannoo bara 2005, 6, 7 ijoollee hiriyoota koo biraa baay'een dheeradhe. Meetira 1 fi saantimeetira 80 maal maalan irraan ga'e. Akkasuma osoo hin jedhuun baay'ee dabalaa dhufe jechuudha. Ergasii maaltu mudate? Maaltu ta'e? Jiruu kee irratti wanti jijjiirame maali? Namni tokko hawaasa keessa oolu keessatti namooti baay'een gaafa ati namootarraa adda taatu ijji namaallee gara waan saniitti deebi'a. Sababa kanaatiif saalfadheen bakka namni jiru nan dhiyeessan ture. Gadillee ba'ee ijoollee hiriyoota koo waliin ooluuf, akkasumas immoo hawaasa keessa ooluuf jechoota garaagaraatitu jira waan ta'eef, sababa kanaatiif jedhee lafa namni jiru dhiyeessaan ture jechuudha. Maali sababni si saalfachiise? Ofitti amanamummaatu hin jirre malee wanti nama saalfachiisullee hin turre tureeyyuu, jechi namaa tokko tokko illee kan saayikoo namaa tokko jira. Sababuma kana kanaafanii bakka namni jiru dhiyeessaa ture malee inni immaa dheerachuu rakkoo biraayyuu of keessaa hin qabu. Sababa kanaan qormaati sitti ta'e maaltu jira? Hojii illee hojjechuu hin danda'u. Dheeruma kiyaan kanaa wal qabatee uffata argachuu illee baay'ee natti ulfaataa. Uffata kanneen akka surree, kophee maal maal kan baay'ee na rakkisu jechuudha. Inni guddaan kan na rakkisu kopheedha. Biyya keessaa takkumaayyuu argadhee hin beeku, as hin jirus immoo. 54dha lakkoofsa ani keewwadhu. Hiriyummaadhaan wal qabatee mee dhiibbaa sirratti uume jira? Tokko tokko kan baqatanis jiru, kan immoo natti dhiyaatanii na waliin dabarsan illee hin dhabamanii. Akkasuma immoo hiriyaa dubaraa hin qabu yeroo ammaa kana jechuudha. Immoo namni tokko dhalatee jedhee booda haadha manaa fuudhuun waan oolu miti. Taaksiidhaan gaafa imaltu rakkoo biraan kanaan wal qaqqabatan kan si mudatan jiruume? Taaksiin kunillee baay'ee na rakkisa. Na fe'ullee hin barbaanne baay'eetu jiru. Yeroon deemu garuu ani iddoo nama tokkoo miti, iddoo nama lamaa qabadheen deema yeroon karaa deemu. Egaa iddoo nama lamaan kaffala'e. Dhumarratti hojjaan kee kan namoota kaaniirraa dheerachaa baay'ee caalaa wayita deemutti jijjiirraan amalaa sirratti mul'atee jira. Jijjiiramni jira. Dura yeroo inni jalqaba dheeradhu sana jechuudha. Namni garaan koo yoo ilaalu nama loluu, nama arrabsuu, maal maal waan akkanaa kanatti ture. Amma garuu abbaan kee kolfee, abbaan kee na ilaalifu, wanti natti dhaga'amu hin jiru jechuudha. Waan barbaadan osoo jedhan jijjiirraan amalaa ni jira jechuudha isa duraan turre. Dhaggeeffattoota keenya, amma immoo odeessaalee gaggabaaboon isinitti himaa. Pirezidaantoonni US fi Raashiyaa wayita bilbilaan dhimma Yuukireen mari'atanitti akkaan walitti dhaadataniiru. Pirezidaantiin Raashiyaa Vilaadimir Puutiin Rakkoo Yuukireen ilaalchisee US qoqqophii haaraa kan keessu yoo ta'e, hariiroon US fi Raashiyaa guutummaatti adda cita yoo jedhan, pirezidaantiin Baayiden ammoo US fi michoonni ishee dhimma weeraramuu Yuukireen irratti deebii qubsaa kennuuf qophii ta'uu himuun itti dhaadataniiru. UK keessatti baankiin Standard jedhamu Sanbata darbee maamiltoota isaa 75,000 ta'aniif dogoggoraan yuuroo miiliyoona 130 ta'uu hireera. Baankichi maallaqa kana kan erge akkaawuntiiwwan kan baankichaa hin taanetti ta'uun dhimmicha caalaatti kan hammeesse yoo ta'u, amma maallaqicha deebisachuuf baankichi tattaafachaa jira. Sudaan keessatti mootummaa mormuun hiriira ba'ame irratti tarkaanfii humnoota nageenyaan fudhatameen Kamisa namoonni 4 ajjeefamuun dhaga'ame. Humni waraanaa biyyattii bulchaa jiru bu'ee mootummaan siivilii aangoo akka qabatu gaafachuun magaalota Sudaan garaagaraa keessatti mormiin erga gaggeeffamuu eegaleetii bubbuleera. Odeessi gaggabaaboo har'aaf qixeeffanne kanuma. Gabaasa keenya ittaanuun, naannoo Amaaraatti godinni addaa bulchiinsa saba Oromoo wayita to'annoo humnoota TPLF fi Waraana Bilisummaa Oromoo jala turetti miidhaa cimaa keessummeessuu angaa'oti godinichaa ni himu. WBOn kan mootummaan ABO Shanee jechuun waamuu fi shororkeessaadha jedhee labseeru yeroo ammaattis aanaalee baadiyyaa godinichaa hedduu hunda keessatti sochii taasisaa jiraachuu bulchaan godinichaa ni himu. Magaalaa guddoo godinichaa Kamisee dabalatee bakka garaagaraatti namoonni nagaa humnoota mootummaatiin ajjeefamaniiru kan jedhu ammoo jiraattonni himachaa jiru. Kana irratti waayilli Habtaamuu Xibabuun bulchaa godinichaa dhiyeenya aangootti muudaman obbo Ahmad Alii dubbiseera. Haalli nageenyaa amma jiru tasgabbaa'aatii jira. Uummata waliin marii babal'aa gochaa jirra. Uummanni gaheen irraa eegamu maali? Keessumattuu fuulduratti nageenyaa fi tasgabbii waaraa ta'e uumuudhaaf maal gochuu qaba kan jedhu, akkasumas hoggansa haaraa kanarraa maaltu eegama kan jedhu uummannis yaada nuu kennaa jira. Inni badii dhimma wajjin ta'ee uummata keenya saamaa ture, ajjeesaa ture, humni shaneedha bu'uuraan kutamee jira. Garuu asii fi achi hambaan isaa waan jiruuf, isa kana uummanni bal'aan hirmaannaa bal'aa taasisuudhaan, akkasumas caasaan nageenyaa, milishaan, poolisiin, humna raayyaattii fi humna federaalaa wajjin ta'uudhaan kan bakkaa bakkatti hafe kana gara seerattis dhiyeessuu jira. Hojiin deebisanii dhaabuu sadarkaa kamiirratti argama? Naannoo kanatti hojii lama kan hojjechaa jirru. Tokkoffaa, dhaabbileen mootummaa almost baay'een isaanii hojiitti galaniiru. Kan lammataa, badii naannoo sanitti uumame adda baasuudhaaf koreen sadarkaa godinaattis sadarkaa aanaattis deeggarsa naannootiinis dhaabbatee gadi fageenyaan miidhaan qaqqabe kan bahee saabamaa jira. Aanaalee kami kan lola kanaan baay'ee badiin irratti qaqqabe? Aanaan miidhamne jiru. Gandoota 130 qabnu keessaa 86 miidhaan irra gahee jira. Mee gama gargaarsa namoomaatiin wanti gargaarsi uummataaf qaqqabaa jiru jira? Aanota hundarratti deeggarsi yeroodha. Meeshaalee manaa dabalatee, nyaata dabalatee kan gahaa jiru jira, kan raabsame ni jira. Akkasumas deeggarsa hospitaala Qinnos Duwwaa jedhamuun qorichoonni fi meeshaaleen addaa hospitaalotaaf gara miliyoona 18 shallagaman qaqqabanii uummanni akka irraa fayyadamu taasifamaa jira. Iddoowwan tokko tokkotti sochiin hidhattootaa ammallee waan jiruuf tarkaanfii fudhatamaa akka jiru natti himtaniirtu. Aanaalee kamirratti kan tarkaanfiin kun fudhatamaa jiru? Isa kana humnoonni nageenyaa aanolee magaalota irra jiran, gandoota irra jiran, humna raayyaa fi humna federaalaa wajjin ta'anii sochii godhaa jiranii, aanota baadiyyaa hundumarratti sochiin kun jira. Akkasuma darbee darbee magaalota keenya irratti hojiin qulqulleessuu hojjetamaa jira. Mee garuu obbo Ahmad, jiraattota illee haasofsiiseen ture. Keessattuu magaala Kamisee keessatti torbee Wixata darbee namoonni lama ajjeefamuu, akkasumas magaala Qalloottis torbeewwan 2 keessatti namoonni hedduu naannoo 40 ta'an ajjeefamaniiru, namoonni nagaa wanti jedhu jiraattonni nutti himaniiru. Kanarratti maal jettu sin? Durarratti tarkaanfiiwwan fudhatamaa turanii jiranii. Isa sana ragaa guutuun qabu, ergan dhufe yeroo gabaabaa waan ta'eef. Waliigalatti garuu humni miseensa badii kanaan shakkame qabatamaatii jira. Humni tarkaanfiin itti fudhatames humna badii sana keessatti, sochii sana keessatti qabatamaan keessa jiran akka isaanidha ragaan hin qabu. Erga isin dhuftanii tarkaanfiin akkanaa, namootni manaa baafamanii tarkaanfii fudhatame hin jiru. Tarii kan Kamisee kun erga isin dhuftanii natti fakkaata. Waliigalteen command post qabnu garuu qaamni shakkame haa to'atamu, isa booda hojii isaa qulqulleessinee qaamni isa laallatu tarkaanfii hanga fudhatutti to'annaa jala ooluu qabaadha. Isa kana ragaan qabu, nan qulqulleessa waan amma kaasee. Gabaasa keenya xumuraarra geenyeerraa. Godina Booranaa aanaa Diillootti guyyaa kaleessaa haadhaa fi daa'ima ishee dabalatee namoonni afur boolla tokko seenanii lubbuun isaanii darbeera. Mallattoon gubachuu reeffa isaanii irratti argamuun isaa immoo boollicha keessa maaltu jira kan jedhu irratti gaaffii uumeera. Namoota taatee kana ijaan argan keessaa tokko kan ta'e barsiisaan yuunivarsiitii obbo Waakkalaa Gabaaboo balaan kun akkamiin akka uumame BBCtti himaniiru. Wanni dillootti ta'e boolli wayii jira. Boolliti tun booqee keessa. Booqeen tun qabdu osoo hin taane boolli duraan volkaanoon keessa dhoosa wayii boolli guddoo achi keessatti namni wayii mallattoo wayii argee boolli keessa qotee boolli tana waan akka albuuda wayii kee barbaadna fakkaata. Mallattoo isaa arginaan qotee qotee meetirri jagaffe geessee achi booda yoo boolli qotu hin gaggaba dadhabnaan na gaggabsaa na ukkaamsaa hafuur baafachuu na dhoowwaa dadhabnaan ofirra dhiiseedha. Boolli tana ofirra dhiifnaan biyyatti deebisee meetiri lama dhiise boollitti meetiri lama qofa. Boolli meetiri lama sun gurbaan xiqqaan horii tiisu ijoollee waggaa 10 yookaan 11 haganaati. Kopheen isaa keessa buunaan kophee keessa fudhadhaa jedhee boolli seene. Seennaan gurbaan ukkaamamee achumatti du'ee gurbaan xiqqaa waliin jiran fiigee galee himee haadhi gurbaa xiqqaallee fiigdee dhuftee ni seente namni lama kabiraallee dhufee seenee reeffuun baasuuf yoo seenan achumaan ukkaanfamanii du'anii jechuudha. Daqiiqa lama hin turru namni achi keessatti daqiiqa lama osoo hin turre du'anii. Boollitti sun garuu gisee dhufneeti reeffi baasuuf yeroo nu dhufnu waan akka har wayii keessa ba'a wanni akka fileemii beenzila fakkeenyaaf yoo motoriitti yoo naqan wanni akka fileemii tokko irraan ba'u waan mallattoo akkasii mul'ata. Keessaa ol balbalti reeffi mucaa xiqqaa ka jalqaba isaan hundi dura seene yeroo keessa baafnu gubatee jira guutumatti gubatee luqqa'ee jira gamii tokko guutuu waan akkasiitti uumamee wanni kun gurbaan tokko kaseenee ba'e ni jira kaseenee ba'ee harka nami qabee fi keessa ba'e gaggabeetti eegas booda mana yaalaa geessinaan fayyee inni kun akkamsi godhaa innaan na ukkaamsaa jedha nu ukkaamameedha. Nu ukkaamameedha miilli isaa immoo xiqqoo guggubatee jira. Kana waan akkanaati laftillee gammoojjii waan taateef gammoojjiillee gammoojjii akka malee gammoojjiiti. Gammoojjummaa sun wal qabateeti waan akka kaarboon monoksaayidii wayii laf keessa bana fakkaata. Waan akkasiitti akkuma yeroo kasalman keessa qabsiifteetiin mana ofii cuftee teettee akkasumatti ukkaamamtee dootaa jechuudha. Akkasuma fakkaata waanuma akkasii. Reeffi namoota kana muka murreetti muka dheeraa meetira lama ol dheeratu murreetti muka okkoo qabu. Akka okkoo fakkaatu muka kookoo huccuu isaanii kennee akkasitti itti marree aada itti goonee aada sun sisteemaan aada itti hiinee akkasitti aadaan hirkifnee baana. Reeffi nama afraniitu akkasumatti baana. Wanni akkana mudate hin beeku namichi qote garuu armaan dura jaldeessi wayii seenee keessa du'ee beekaa jedha. Yuunivarsiitii Finfinneetti qorataa jiyooloojii kan ta'an Piroofeesar Attaalaa Ayyaalaa wanta kana qorachuun akka barbaachisu himuun yeroo baay'ee garuu bakkawwan sulula qinxaamaa keessa jiranitti kaarboon monooksaayidiin namaa fi lubbu qabeeyyii biroo ukkaamsee ajjeesuu uumuu danda'a jedhaniiru. Egaan